bal'aa jaalmarroon kaasaa turaniiru sana akkuma jirutti qoodanneerra. Wanni an kaasuu barbaadu ummata keenya, ummata Oromoo bal'aa fi akkasumas jaallan dirree qabsoo jiraniif haala burjaajii ta'ee fi akkasumallee yeroo garaagaraatti karaa sooshaal miidiyaa fi miidiyaatiinis biyya kana keessatti warri hiree impaayera Itoophiyaa hoogganuu argate kun faffacaasaa oolurraa waanuma tokko waliin jedhan. Innillee maali jennaani duulli yeroo garaagaraatti waraana bilisummaa Oromoo irraa dhaabbatee hin beeku, uummata Oromoo irraa illee dhaabbatee hin beeku jechuudha. Duulli har'a jiru, duulli afaan faajjii yeroo garaagaraatti mul'achaa jiru. Duula ololaa Oromoon Oromoo irratti dhukaasuu hin qabu. Oromoof Oromoo walitti dhukaasuu irraa Oromoon lama waliin haasa'ee rakkoo Oromoo gidduu jiru furachuu qaba olola jedhuu fi warri tokko fakkaatee bulaa moo faarsee bulaa jedhan tokko qilleensa kanarraan deemurraa waa xiqqoo dubbachuu barbaada. Qabsoo bilisummaa fi addi bilisummaa Oromoo 73 irraa jalqabeen durattis Oromoon falmaa garagaraatti akka inni ture seenaan ni dubbata. Qabsoo Oromoon itti ture sana keessatti yeroon itti Oromoon diina qulqulluu yookaan ammoo saba Oromoo hin taaneen kophaa lolame xiqqa. Yeroon itti Oromoon diina qulqulluu jechuuni yoo sabummaadhaan saba akkasittuu na gabroomsee saba akkasittuu na cunqursee ka jennu iyyuu ta'ee yeroon itti Oromoon akkasitti saba akkasittuu na gabroomse jedhuun lolame xiqqaa jechuudha. Maaliif isa kana kaasnaa? Erga gaafa lola jalqaba impaayera Itoophiyaa qabachuuf Habashaan lola geggeessaa turtee gaafa impaayera Itoophiyaa qabattu immoo ilmaanuma Oromootiin Oromoo cabsitee jechuudha. Ilmaanuma Oromootiin Oromoo cabsitee sirna silaa lafa qabsiifachuu barbaadan sana akka barbaadanitti lafa qabsiifatanii jechuudha. Inni har'a jirulleen isuma sana jabaachaa iyyuu dhufe jechuudha. Haga gaafa jalqaba lafa qabatanii sanarra Oromoon Oromoo miidhanirra har'a jabaataa iyyuu dhufe jechuudha. Baay'ee jabaachaa dhufe. Warri gaafa sana Oromoon cabsan irra caalaan isaanii haga har'aattis jiran warra dantaa dhuunfaa isaaniitiif jecha sabicha gurguratanii jechuudha. Warra dantaa dhuunfaatti eenyummaa isaanii gurguratanii eenyummaa ofii gurgurachuu biratti eenyummaa sabichaallee gurguratan, qabeenya sabichaa gurguratan, aadaaf safuu sabichaa sana gurguratanii warra sabicha gabrummaa jalatti jilbiifachiisan sun baay'ee guddatanii jechuudha. Guddachaa dhufan akkuma mootummaan darbee dabarsaa dhufuun warri sun guddachaa irree godhachaa dhufe jechuudha. Darbee dabarsaa irree godhachaa ture. Hanga Haile Sillaaseetti, hanga Dargiitti, haga Wayyaanee Kaleessaatti jechuudha. Irreema godhachaa dhufe warri sun. Warri akkasitti irree godhatee Oromoo jilbiifachiisaa ture akkuma jedheyyuu miidhaan isaan Oromoo irraan gahan miidhaa halagaan nurraan gahee jedhan sanii oli jechuudha. Miidhaa halagaan nurraan gahee halagaan akkasitti dhiitee nu gabroomsee qabeenya keenya saame jedhu sana oli jechuudha. Inni gudeeda Oromootii bahee dantaa Oromoo maallaqatti fedhii dhuunfaa isaatti gurgurate sun jechuudha. Baay'ee guddachaa dhufe. Inni akkasitti guddachaa dhufe sun ammoo har'a hiree biyya sana ofii hoogganuu argate. Hiree biyya sana ofii hoogganuu argatetti ammoo ittuu Oromoo balleessuutti jira jechuudha. Ittuu Oromoo balleessuutti jira. Maaliif isa kana kaasna? Oromoon Oromoo irratti dhukaasuun sirrii miti isa jedhu sana akka hubannuuf waan kana kaasna jechuudha. Oromoon Oromoo irratti dhukaasuun sirrii miti wanni jedhu suni Oromootu Oromoo irratti dhukaasaa miti. Silayyuu lolli nuti geggeessaa jirru lola sabummaatiyyuu miti. Amaaratu nu gabroomsee Amaara lolaa hin turre jechuudha. Tigireetu nu gabroomsee Tigiree lolaa hin turre jechuudha. Sirna Amaarri fidee ijaare yookaan ammoo Tigireen fidee ijaare sana diignee sirna Oromoo ta'u sana ijaaru qaamni sirna sana hoogganu murni sirna sana jala jiru Amaara haa ta'u Oromoo haa ta'u saba barbaadeyyuu haa ta'u diina Oromootti beekna jechuudha. Diina Oromootillee ammoo diina Oromooti. Sanaafi lolli har'a itti jiru impaayera Itoophiyaa kana Oromootu qabateera, ilma abbaa gadaattu qabateera, Oromoon Oromoo irratti dhukaasaa jira. Kun fafaa jedhanii warra akkasitti ba'utu jira jechuudha. Oromootu Oromoo lolaa jira otoo hin ta'in
sirna lolaa jirra nuti. Akkuma jedhayyuu sirna alagaan haa ijaaru, firri haa ijaaru, sirni ijaarame sun sabichaan taane taanaan namni sirna sana hoogganaa jiru yookaan ammoo murni sirna sana harkaa qabu diina saba sanaati jechuudha. Akkasiin qabsoollee jalqabne akkasiin qabsoottis jirra. Akkasiin qabsoottis jirra jechuudha. Yoo Oromoo iyyuu ta'ee Oromoo sabaaf loluu fi Oromoo garaaf loluutu wal lolaa jiraayyuu jechuu ni dandeenya jechuudha. Isa garaaf lolu sana loluutti jirra Oromoo iyyuu yoo ta'e. Oromoo iyyuu yoo taate Oromoo garaaf lolu sana lolaa jira. Inni sabaaf lolu. Kaleessa iyyuu gaafa alagaatu biyya kana bulchaa jedhee namni cufti iyyuu sana iyyuu dirreedhuma kana jirra. Dirreema kana jirra jechuudha. Suniif sirna alagaatu nurratti ijaarame, alagaatu nu miidhe jedhanii iyyaa turan sana ardhammoo hiree sana argatanii miidhaa halagaan miidhe sana olitti sabicha miidhaa jiran sana irraa kaasuuf lolaa jirra Oromoo yoo ta'e. Kan wal lolaa jirruuni sirna. Sirna sana keessatti ammoo Oromoo garaaf lolu sana loluun qaaniin qabu jechuudha. Fafaa miti jechuudha. Sanaaf inni kun akka sanatti hubatamuu danda'uu qaba. Inni biraan qabsoo kana dhaalmayaan fuun. Qabsoo dhaalmayaan fuunetti jirru suni warri kaleessa kuma kaaseyyuu bifa garagaraatiin iyyuu qabsootti jiraachaa haa turanii qabsoo bifa garagaraatiin itti jiraatamaa ture sana bifa garagaraatiin godhamaa ture sana keessatti akkaataa itti namni qabsoo goggodhaa turetu jira. Sabichi qabsoo sabichi kallattii garagaraatiin godhaa ture sana dhaabichi gaafa dhalaterra jaarmiyaatti deebisee hoogganatti godhee fuula duratti deebisee warri kaleessa otoo jaarmiyaan kun hin dhalatin otoo abawoon hin dhalatin qabsoo jalqaban akkasumallee fincilatti turanii gabrummaa hiddaan buqqisnaa dadhabnu ilmaan itti guddisna dhaadannoo jedhanii qabsootti turanii jechuudha. Dhaabichis gaafa dhalate qabsaanni kufa qabsoon itti fufaadhaan qabsoo jalqabee oofee armaan ga'ee jechuudha. Nuti warri har'a qabsootti jirru warra qabsootti jirru warra gabrummaa hiddaan buqqisna dhaloota itti guddisna jedhurraa akkasumallee ammoo qabsaanni kufa qabsoon itti fufaarraa qabsaanni kufaa wareegama gootaan bilisummaan dhufaa warra jedhee ijjannaa sanaan bilisummaa qarqara ga'ee jiru jechuudha. Humna akkas jiru sana ammoo sabichi akkamitti akka bira dhaabbachuu danda'u, akkamitti akka gargaaruu danda'u, akkamitti akka faana deemuu danda'u bal'inaan ka'ee jira waan ta'eefi sana kaasee yeroo bal'aa hin fudhadhu. Injifannoon uummata Oromoof haa ta'u, waraanaa bulaa fayyaa ta'a.